Araba ni qabdi, araba achi qabdee mana kana fidde malee isin Hundaa wajjin hidhannoo qaban. An hundaa wajjin hidhannoo qabu. Mush Oromoo qofa. Hundaa wajjin. Arabaa inni akkatti irraa dalage. Nama inni firaan eenyu irraa dalage akkatti. Kana keessatti hin awwaalan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chaayinaadha. Seefuddiin. Kun okaa dichaanii jirra. Maal dichaan jechuun keessa oolamu harka jirta. Salaamta gaafata harka harka ni jedhanii na Gaafadha maali gaafachuu? Nin gaafadha kamaa afaan afaan qabdaa. Maal salaamtaa nin gaafadha. Wayi si salaamu jira? Si salaamu jira? Dantaa kee tiree abbaa fedhe salaami na na. Salaamtaan si bira dubbadde waan salaam seete. Yaa xarraqummaa akka xarraquu Xarraqummaa xarraqin jaayati maal diddaa amma hidhaa jirta bara harka. Tamaamayyee calcee wali. Annatti hin dubbatin ati. Sitti dubbanne sitti dubbanne maal? Tamaam. Maal fiddati? Waan feetan haasaa. Yaa waan feetan haasaa kana gamma lubbuun ittiin gurraan naa dhaabee. Namaa jirtaa miti. Barlaa galteemi isiin akkas ijoollee lamaan qabanii mana Salaamtaa galtanii gaafadha. isinuu isinuu akkas isiniin jedhe isin shuggutii qabatanii dhiira akka tisanii bar gubbaa dhaabbatanii Ibiddaan lubbuutti nama guraartanii siisanii harka hiitanii miila hiitanii lubbuutti guraartanii. Lubbuutti guraartan sana namaa miti. Ibiddaan lubbuutti guraar jira yaa akka tira afaan kana sidaatiyan. Dhaloota. Ee naa hidhaa. Tarree laateera. Nas dhaa'ee. Kabajaan Maal afaan amma hidhaa jirta maal? Dhiiratti argamuuta. Hidhaa jirta war maal fidi? Mee waanuma feetanuu nu godha waanuma feetanuu. Duniyaa siitutu gartee mi akramii fi micciirsiitu hidhaa geessemi akka hidhaa Akka geessan masiin hidhaa baas mana hidhaa baasuu baannaan baasee kunoon harka maal jiruttis Hin baahu. akka goones garsiifnu wallahi akkatti morma kana Hin irraa Isaan bobaan. morma irraa Yeroo murree mataa irraa murree si garsiifnu Nuti na dha'uu feeta. Kee tanaas baasaa waan. Narraa yaasi mee ilka tana. Akka ajaa'iba. maal fidda Hangee isa hidhaa baasanii akkana lallabadhee duniyaa fi abdii hidhaa baasan yeroo san najjisu turan beetanii. Akkas beetanii hin jiru kam. hin jettuufi Hin jiru. anti isaan Najjiif gadhiisuu kan malee hin baannaan dubbatu. goonuu ni laafta gaha. Tamaamayyee. Isaan hidhaa baafnaan ati najaa baate ati najaa baatan kee isaan hidhaa isaan baasu. Isaan ni hidhamanii ati awwaalamtaa baate isaan ni hidhaman. Gartee isaan keenyee akkana si godhu jirruun kana isaan hidhaa gaddisuu baasanii yoon takka tanaan si hagooyine jechuun as sirra Si xiqqaallaa si xiqqaallee qabrii ta'es godhu ta'e Waan ati fiddu. Ati fi jarii isaan qabisan illee walumaanuu akka akka baatan laala. Inni bar gartee mi isaan akkas goonetti isaaniin isaan waan fidan laalla. Wanni fidan waan fidan ni laalla. Reefu halaali wakka isa godhu. Isaan gaddi isin gaddisuu baannaan ijoollee lamaan qabdanii hiitan. Mana hidhaa geessan mootummaa kan jirtan. Ani hidhaadhaa baasuu baannaan as Lubbuu nama guraa yeroo namni nama najjeessu naa wayya. Akkuma Nuti bar warri Maal fiddaa? Kasuu gaafa jeesu jeesuudha amma yeroo qabdu tamaam ammoo garuu isaan agadhiisuu baatanii yoon isaan hidhaa sirraa baasuu baatan ijoollee mana hidhaa sirraa isaan baasuu baatan Akka baatu filata baasu. teetirraa fa'i akka nama du'atti ilaalate Yoo isaan ba'an qofa. akka nama du'atti ilaale Jirutti hin ilaalin. Najjeesaan jeer kana lubbuun ittiin gurra Jiraachuun najjeesaan. keetu yoo isaan nagaan ba'an jiraatu Kan malee. barbaadda. Ati hidhaa gadhiifamuu dubbataa jiraachumaan keetu yoo isaan ba'an qofa. Dhiirummaa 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 if garsiisuu kan Si na hidhe. Si garsiisa Kan maal barbaadda? Waanuma feetan godhame. Si ukkaamsine mana kan si bitu. Na ukkaamsaa najjeesaan gahee isaan hidhaa baasan an du'uun naa wayya. Akka biraa Isaan laatu. hidhaa baasuu isaan hidhaa baasuu isaan jiwwa isaan gartee Hoogganaa keessan guddaa ergamaa keessan kaa. Dalagaatu sin jala fara fashalaa'ee miti kaa'ee. Dalagaa siirra dhaabbate kaa'ee. Dalagaa siirra dhaabbatee mi. Siirra dhaabbate. Isaan isa agartee hidhaadha baasuu baatan. Isaan isa hidhaa baasuu baatan. Atis akkamti si godhu laalta. Fiidoo sanii harkanii mi dhiirummaa qabatan kun Egaa maal du'a malee isaan Abdiif hin duniyaan baane kottaa kun dhiirummaa Isaan hin qabatan mana baane kiyya jira. Ni dhufan. Eessumni kan kee mana kan mana kiyya jira. Hangee isin akkana gootan isiirra kafanuu ta'an. Isiirra kafanuu ta'an. Isaan turraa kafala dhiirummaa qabatan mana Arras kiyya ilaalu jira. Yaa miti kaabdi eessuma kan kee eessuma taataa fi Isiirra kafanuu ta'an hin eessuma taataa fi mi. Isiirra kafanuu ta'an hin jeeru. Mana kiyya ni beekti. Mana kiyya ni beekti barbaada feetu. Haa dhuftu. Egaa akkas godhatti Dhiirummaa qabatan isaan dachaa dhufan. nadhummaa qabaannaa nati nadhummaa teessa Onneen si kaatee yoo isaan Arraan fide tana gaafuma kottaa. Amma dhufanii dhageessee waamuma isaan nu godhan Arraan tana gaala. Micciir qabdanii akiraan qabdanii dalagaan Ta qabdee mana isii fiddee ammallee dalagaa Anam qabdee mana Dalagaa isiirra dhaabbate qaama inni Dalagaan eegwa. tana Saniif na qabdanii mi? dalagatu jira. Saniif na qabdan. Saniif na qabdan. Dalagaan tajaajilamtu dhaabbate dalagaan dhaabbate numaa wanti Hoogganaa keessan guddaa kaa'ee hoogganaa keessan guddaa isiirra hidhamee Dalagaan hin miti. dhaabbattu. Dhaabbatte Waan isiirra isin hin maal galini fiddan? jira Maal malee fiddan? waan isin hin galini. Gadi lakkifaman gadi lakkifaman. Sadeenarraa. Namaa jirtu. Waan isin hin galini jira. Saarka miilan hiitanii tarree Isaan silaalaa dhageessee irraan tana hottu waan fiddu. Qiyaamaa qabaannaan samiirraa hiikii dhageessee waumaati nu gootu waumaati nu fiddu dalagaan ta dhaabbatte takka hin jirtu ammallee akka biraa dalagaa. Harkaa fi miilan hiitanii kan ooluun keessan amma isin maalummaa fi maali? Tamaam eeyyee tamaam. Tamaam. Hin taa'u maal fiddan? Hidhaa jirtaa kuba qabde. Naamusa Ay jiraachuu barbaadu sonni. Harkaa miilan eetan akka feetan xarrajjaa. Maaliif barbaada? Yoo jiruu jibbitaa maal jiruu nama jibbitanii? Yoo jiruu jibbitaa maal jiruu nama jibbitaa? Ati bara harka namaa jirta. Uummata Isaan jireenya irra fe'e. Isinii warri jiruu jibbe. Jiruu yoo jibbitan jiruu maal nama jibbitaa? Isinii warri- Ammaan sana bar nuti kilmaadha. Nuti gartee mi akkasi qabnee akkanatti laa. Qoonqo nyaataa dhugaatii yoo nati harkatte yoo nati beeltas akkas Duniyaan akkasuma kofaltaa arrasi kofalaa dhageessee kofla Kishnaana. Qabnee harkaa qabna kaafna. Eessuma keessan qabnee harkaa qabna. Akka dhiirummaa qaba. Akka beekan Dhiirummaa qabaatan. harka duniyaa harka numa guutanii isinis. Nuti moo. Ee numa guutan. Mana mana kana irni beeyti. Akkuma isin beektuuf akkuma isin gartee mana kuma beekte haasoftuuf qabee mana Arraqqee sodaasiitiif bara mana kee cufattee deemtoo isii yaam yoo isii Yoon isin isii qabaadhe gartee mi fuudhee dhabama si godha malee mana isin fixu Mee ati mee ati dhugaan dhugaan dhalaa taate. Ammoo dhalaadhaa dhalaa akkatti yaate artu haa boru. Isaan lachuutu haa dhufanii. Ammaa dhufu. Eessuma eessuma isaatii miti. Akka qabee gurguraas jira. Eessuma kan keetti naaf kootu haa kunoo mana kiyya jira. Dhufanii naga lakkisuu ta'an isaanumaan naga lakkisa gaa'e. Osoo jara saniidhaan baafne. Ammaa dhufanii. Yoo isaan jara saniidhaa baasan ni agarru ta'e salaamee. Anjamaa akka nu Eh. Isaan dabaasanii. Dhufanii asii baasanii amma. Isaan hidhaa baasanii. Hadda dhufanii asii baasanii amma dhufanii. Soomaan beetaati. Lolanii kaatu. Nadhaa'uu feetaa seete. Dha'iinsa bitta dha'iinsa bitta dha'iinsa. Ay. Si dhoyinee maal? Warra akka jiraatu ta'utu hin jirtu. Yeroo akka jiraatu ta'utu hin Akka jirtu. feetan godhi mee ati kun. Akka jiraatu ta'utu Harki hin kun jirtu. Akka jiraatu harkaa miilan eeyitanii kana godhu jirtanii har'a. Akka feetis godhu dandeenyu. Nuti mee amma akka feetis godhu dandeenyu. Najjeesaan jeeran. Akka feetis godhu dandeenyu. Najjeesaan jeeran najjeesaan. Miilaan dhadhoota. Miilaan dhadhoota. Harki dhaata. Harkaa si dhaata. Miilaan dhadhoota. Caljii taate. Muka jidduu kana Yooni firraanaan dhufanii asii baasanii mana kana. Dhaammadhu. Yooni firraanaa teessuma keetirra. Kun asuma kee. Qabeetan harkaa qaba. Mana kiyya jira. Mana kiyya ni beektanii. Atis duniyaa ni beekte. Mana kiyya atis lachuu ni beektan. Kottaa mana kana. Kottaa baasa. Dhiirummaa qabaannaan kottaa kaa sodaatiin qabaachuu baannaan kottaa. Maaliif jennaan akka isin mana kiyya ni beektanii dhuftaniif mana silaa fuudhee isin dhabama godhuu wallaalleessa. Ammoo anis barbaada keessa ni qaba. Kottaa kaa kunoo isinii qabeetiin jira mana isinii kaa kunoo laa. Arraan tana garaan ogu kana. Xarrajjaa mee xarrajjaa akka Xarrajjaadha. beektan. Xarrajjaa irra. Arraan tana bara akka siidee akka Fannifamuu beektaan sana. Isiniif garaaf qabbaneessa. Ani tulleen guyyaa itti qabbaneessu nu dhufa. Naaf gammachuu takka ni beektaati. Ay. Akka siidee as teessuun kun. Yeroo akka baddanii nama baasaa jira amma akka baasan. Bari isin gammaddanii har'a nu tulleen guyyaa gammannu dhufa akka keessan kana. Ni bocha gana dhiiga booteessa. Kun bishaanii bara. Haati boo jirtu kun bar bishaanii. Dhiiga boochaa. Dhiiga boocha. Maal akka godhatu sana si dhumachuu ta'e si barbaada. Argu jirtanii mi? Ganaa dhiiga booteessa. Gana kaduu. Dhiiga gana dhiiga lama lama gana boocha. Kofa kofa naa bara akka beektan. Eegala naa barta eegala. Bara najjeesaan jee akkanarraani. Si jeefnaa ugaa si jeefnaa. Najjeesaa ayyee kalaas. Ummatu ta'u. Ganaa ta'e. Ay. Agartee kaa? Mee dhiirummaan tasan maali? Dhiirummaan tasan Meeshaan maali? jamaa gootan. Maatu ni ho'aa hin jaar. Maal maal fidaree? Bara maal tana? Dhiiga. Gooboo barbaadde amma dhaamu kun akka baasan ammatti. Wallahi gartee mee akka carqii morma kan kee kana si dhiyee si jeesu wallaahi lamma. Kaalchi kana Hidhaa jirta. Najjeesaa kalaas. Lubbuu nama guraaru nama jeesu wayya. Duniyaa fi abdii kaa. Kun ammaan tana. Maal wanni kun ni beektanii mi? Wanni kun maal? Dooniyaadha. Ajjeefne tas keessa keenya gartee mi kun kafane isaatii kafane isaati. As keessa isin hireena kottaa itti. Dhiirummaa As qaban keessa nama kan kan inni ajjeefne isin ergina kottaa fudhadhaa. Asitti isin hireena du'a isaa. Yoon fi ijoollee lamaan hidhaa baastan hidhaa baastan. Baasuu baannaan gaa nuti sun harka jira. Ajjeesina Akka isin gootan daran goona nuti. Isin nuyi ibiddaan gubbaa dhaabbatanitti guraartanii san daran goona. San daran isin Doktora godhan. kiyya kunoo harku jirtanii asuma abdii. Najjeesaan jeera akkana. Si goonaaf afaan goonee Hangee isa gallat. Ati dhiira kootu kuno. Kuno duniyaan isaatu abdi isaa dhufan. Dhiirummaa Amma booda ni gabbaani. Amma booda ni gabbaani. Us taa'e guyyaa. Us taa'e. Kuno. Usii taa'e. Akkanumatti haga abdii fi duniyaa si dhufanii akkanumatti Akkanumas feesi. qorchaan Hanqami cimbe Hojii akkamis jalatti haga garaan akkana godhate duniyaallee irraa Garaa qabata. akkana nu gubdan nutis kana daran isin Daawwattoota hordoftoota kiyya argu jirta. Arraan tana wallaahi billaahi garaan kun na qabbaneessa gaa duniyaan isaan dhuftu. Duniyaa irra dabalee duniyaas daran godha asitti. Duniyaan as daran godha. Duniyaa inumaa akka gachiibsatiin isii harka utuu duubatti illee miilaa fi harka warti isii illee Dara dhaabbannaa maal? Waan hin godhu taa'u fuula kan kee duratti. Ati hafuurri qaxaa kuyyuu isa waan kana akkatti sila cuqqaalanii bara. Afaan qabadhu taa'i. Ajjeesaa Afaan qabadhu jechuudha. taa'i. Usii taa'e waan maal afaan lullu. Takkaan daawwattoota hordoftoota kiyya nagaan naa tura.